Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo bakka jirtanitti rahmanni Rabbii jaalalti Rabbii isinirratti haa jiraatu jecha, arraan tana dhiira dhiira caaltu, dhiira gartee haqarratti sabatte, dhiira Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amantii islaamaa kana isaan gartee tumse, isaan sabachiise, dhiira Qur'aana Rabbii kalaamullaah, jecha Rabbiiti je'ee, kalaama Rabbiiti je'ee sabachiise, dhiira kanarraa hin si hima. Innahu Ahmad ibnu Hanbal. Inni sun eenyu jannaan, Ahmad ibnu Hanbal, Imaamu Ahmad ibnu Hanbal, warra mazhaba afuranirraa tokko. Mazhaba afuran: Abu Haniifa, Imaamu Shaafi'ii, Imaamu Ahmad ibnu Hanbal, Imaamu Maalik ibnu Anas, afuran kana jechuudha. Kan akkaan beekamu, xiqqaan isaanii, quxusuun isaanii Ahmad ibnu Hanbal. Seenaa ajaa'ibaa nama gartee haqarratti sabatee, dhiira gartee haqarratti akka gaarri gartee sabatutti chikaala haqarratti gad dhaabbatee, islaamummaa tana gartee Qur'aanni kun jecha Rabbiiti je'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan nassare, dhiira kanarraa hin si hima. Inni kun Ahmad ibn Hanbal. Zamana isaa keessatti, innahu al-imaamu Ahmad ibn Hanbal alladhi asbaha imaam al-muhaddithiin, imaama warreen gartee muhaddistootaa, warreen hadiisa odeessuu. Zamana isaa keessatti hiriyoota isaarraa kan haalaan beekame, haqarra sabachuudhaan beekame. Sababaa kanaan, sababaa gartee Qur'aanni kalaama Rabbiiti hin ja'iniiti, Qur'aanni makhluuqa ja'i jechuudhaan, lakkii ani hin ja'u, Qur'aanni jecha Rabbiiti, kalaama Rabbiiti, Qur'aanni makhluuqaa miti jechuudhaan hidhamee, garafamee, tumamee, hamma gartee paralyze, harkisaa kun laamshawee, hamma gartee gaggabee, haalaan rakkatee, eegasii moohe. Isa kanarraa hin si hima jechuu. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal hadiisa gartee hadiisa musnada isaa kana yoonii fi gartee kitaaba musnada Imaamu Ahmad je'ee qaba, vooliyumii yookaan mujallada 52, tahqiiqa gartee Shu'aybul Arnaa'uuxii kitaaba isaa yoonii fi gartee vooliyumii yookaan mujallada 52. Subhaanallah, hadiisan isaa, kitaaba isaa, hagam takka namni kun caalima, hagam takka beekumsa qaba, nama kitaaba isaa dubbise qofaatu beekuu danda'a jechuudha duuba. Hadiisa 40,000 oliitutu kitaaba musnada Imaamu Ahmad kana keessatti gabaafame duuba. Yaquulu Shaafi'i, Imaamu Shaafi'iin maal ja'a? خرجت من بغداد وما خلفت فيها أفقه ولا أورع ولا أزهد ولا أعلم ولا أحفظ من ابن حنبل. Waggaanii fiin Bagdaad irraa, inni kun biyya Iraaqi dhalate, Bagdaaditti jechu, waggaanii fiin Bagdaad dhiisee bahe, nama gartee haala Rabbi sodaatu, nama duniyaa tanarraa gabaabbate, nama duniyaa tanaaf hin bololle, nama gartee walaa a'lamu, nama gartee irra beekaa namaa ka akka Imaamu Ahmad ibn Hanbal dhiisee hin baane ja'a duuba. Namni akkasaa magaalaa Bagdaad keessatti, namni akka haala Rabbi sodaatu, haalaan gartee ilmiidhaan, ilmii gartee haalaan keessa xiinxalee beeku, haalaan beeku jechuu, caalima guddaa, ammallee kan gartee Rabbi sodaatu, ibaadaaniis, gama ilmiiniis, gama waa hundaanuu akka Imaamu Ahmad ibn Hanbal hin jiru je'ee Imaamu Shaafi'iin ragaa baheef jechuudha. Inni kuni Imaamu Ahmad ibn Hanbal duuba gama fiqhiitiin, gama waa hundaatiin nama akkasaa hin jiru ture. Zamana isaa keessatti mas'alaa takka firqaa Mu'tazilaa ja'aniitii as baate. Firqaa Mu'tazilaa tun Qur'aanni kun makhluuqaa ja'aniitii as bahan. Namni Qur'aanni makhluuqaa miti je'e hundinuu ni hidhama. Namni makhluuqaa miti je'e hundinuu ni tumama, ni cafaqama. Akka gartee ummata Ahbaash kana jechuudha. Duuba firqaan Mu'tazilaa tun mootummaa wajji dalaydi. Mootummaan isaanii kana keessatti mootummaa gartee Abbaasiyyaa turee jechuudha zamana san keessatti. وكان ابن حنبل على خلاف ما يقولون ولم يعترف بقولهم. Inni kuni gartee faallaa warra Qur'aanii makhluuqa jedhu irraa ture jechuu. Lakki, Qur'aanii makhluuqaa miti, Qur'aanii kalaama Rabbiitii, jecha Rabbiitii warra je'e irraahi. Sanirratti haalaan sabate jechuudha duuba. Akka gartee inni kuni yoonii fi Qur'aanii makhluuqaa miti jechuu baatee, Qur'aanni gartee makhluuqa yoonii fi je'e malee, yoonii fi Qur'aanni kalaama Rabbiiti je'e akka. Akka gartee azzabamu, akka hidhamu, akka hin barsiisne jechuudha taasifame. Sheekootii Mu'tazilaa warra mootummaa gargaarsifatee jira. Isaannan sun akka gartee Ishaaq ibn Ibraahim al-Khuzaa'ii, naa'ibul Ma'muun, mootummaa gartee Abbaasiyyaa tun khaliifaa Ma'muun al-Ma'muun ja'aniitii warra Abbaasiyyaa kana isa kanaa ture jechuudha. Duuba qabaniitii hidhan. Duuba magaalaa Bagdaad keessatti sansalataan, sansalata sibiilaatiin jechuudha, harkaa fi miila hidhan jechuu. Imaamu Ahmad ibn Hanbal ni dide. Eegasii eega Ma'muun du'e booda, osoonii fi hidhaa jiru jechuu, eega inni du'e booda obboleessa isaatutu bakka bu'e jechuu, Almuctasim Billah ja'anii. Almuctasim kuni, inni kuni Imaamu Ahmad ibn Hanbal yoonii fi makluuqa, Qur'aanii makluuqa jechuu baate si hiina jechuudhaan isa kana fuudhanii hidhan jechuu. Fuudhanii hidhanii tumaa turan, halangeedhaanii tumaa turanii jechuudha. Guyyatti hoggaanii fi gartee halangeedhaan tuman jechuu, kaana yughmaa alayhi, gaggabaa ture jechuu, fi kulli marrati min shiddati darb. Takkittii gartee halangee haalaan jabduu taate hoggaanii fi takkittii dhawan gaggaba jechuudha. Hattaa qaala ahadu jallaadihi, tokkoon gartee warreen isa garafurraa akki jedhu, eega gartee toobatee booda qissaa kana hima: laqad darabtu al-imaamu Ahmad, Imaamu Ahmad yeroo 80n garafee ja'a, yookaa hoo yeroo 80 garafamee ja'a. Osoonii fi garaffii takkittiin jechuu arba osoo garafanii arbini kufaa ja'a. Duuba laalladhu hammeenya gartee dhawicha torchi nama godhuu jechuu. Dhawicha gartee isa dhawan, dhawicha gartee Imaamu Ahmad garafan, osoonii fi arba garafanii hogguma takka, osoonii fi gartee halangeessaniin arba kana gartee osoo dhawanii arbi kun ni gaggabaa ja'a. Duuba yaa subhaanallah. Duuba Almuctasim Billaah Imaamu Ahmad warra fuqahaa'oota, warra gartee Muctazilaa, warreen beekolee ulamaa'ii isaanii guyya 3 guutuu wali qabeetii munaazaraa gartee wal dorgommii, isinis ragaa fidadhaa, isaanis ragaa haa fidatan ja'anii wal jidduu dhaabbatan jechuudha. Waggaa kana Imaamu Ahmad ragaa gartee Qur'aanaa fi hadiisaan gassabatee jiru waggaan ifitti fidatee warri Muctazilaa waan dubbatan dhaban. Duuba ni moohatan, ni moohate ummata Muctazilaa, sheekootii Muctazilaa gartee moohatee jechuudha. Maal ja'a duuba Imaamu Ahmad? Ana rajulun calimtu cilman walam aclam fiihi bihaadha, ani gartee nama gartee cilmii beeku, karaa isin jettan kana waa hin beeku. Aaxuunii shay'an min kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi. Duuba kitaaba Rabbi irraatii fi akkan Qur'aanni makluuqa, Qur'aanni makluuqa akkaan jedhu, Qur'aanni gartee jecha Rabbiiti, jecha Rabbiitii miti akkaan jedhu, mee ragaa takka Qur'aanaa fi hadiisa irraa natti hin fida, anilleen waan isin jettan kana nin ja'a, hattaa aquulu bihi, waan isin jettan kana nin ja'a, mee natti hin fidaa jechaa ture jechu. Walaakin isaan ragaa hin qaban, ragaa takka gartee Qur'aanni jecha Rabbiiti malee, kalaama Rabbiiti malee Qur'aanni makluuqa miti jechuudha. Qur'aanni uumamaa miti, Qur'aanni jecha Rabbiiti. Isaan ammoo ragaa hin qaban jechuu. Waan gartee Muctazilaan jettu san Ahbaashilleen zamana ammaa kana jett kana ja'an jechuudha. Duuba وكلما ناظروه وألزموه بالقول بخلق القرآن، taruma gartee isaan Qur'aanni makluuqa ja'anii isa waliin dorgoman jechuudha. كيف أقول ما لم يقل، waan hin ja'amin akkamittiin ja'a? Waan gartee Qur'aanni makluuq, Qur'aanni gartee makluuqa hin ja'amin ani akkamittiin ja'a jecha turee jechuudha. Duuba khaliifaan zamana sanii Almuctasim Billaah maal ja'a? قد قهرنا أحمد، قد قهرنا أحمد، Ahmad gartee nu dirqisiise jecha ture jechuudha. Duuba Almuctasim, duuba Muhammad ibn Abdulmalik Azziyaad, waziira gartee, waziira inni kuni ministara Muctasim Billaahi jechuu. Ammallee Ahmad ibn Du'aad jedhanii, inni kunis qaadiidha warra Muctazilaa, sheekootii gurguddoo irraa jechuu. Bishri Ilmureysiy nama jedhaniinis, inni kunis nama sheekaati jechuu. Kanneen sheekootii mootummaa wajji dalaytu, sheekootii badduu jechuu, sheekootii dawlaa turanii jechuu. Duuba وكانوا يعني warreen Muctazilaa turan قالوا يعني بخلق القرآن، Qur'aanni makluuqa jechaa turan. Ibnu Daawudii fi Bishri, يعني Bishr maal jechaa turan Muctasimiin jechuu khaliifaadhaan? اقتله حتى نستريح منه، Imaamu Ahmad fuudhiti ajjeesi, hafuura irraa baafannaa, haara baafannaa, fuudhiti ajjeesi jechaa turan. هذا كافر مضل jechaa turan. Inni kun nama kaafira, nama jallisaadha, fuudhiti ajjeesi jechaa turan. Duuba faqaala inni ahadtu Allaha allaa aqtulahu bisayfin, wallaahi ani gartee Rabbittiif ahaddii seeneetiin jira, Rabbiif ahaddii seeneetiin jira, akkaan seeyfiidhaan isa hin ajjeesne, walaa aamuru biqatlihi bisayf, seeyfiidhaan akkaan inni ajjeefamullee akkaan hin ajajne ahaddii Rabbiif seeneetiin jira jecha ture jechuu Muctasim. Faqaalaa lahu, duuba maal ja'aniin? Idribhu bissawt, fuudhiitii halangeedhaan dhawi ja'aniin, duuba gara fi ja'aniin. Hoggaa kana Muctasim maal jee? Waqaraabatii min rasuulillaah, qaraabaa, li'annahu isaan kun Banii Haashimi, gosa Rasuulaati mootummaan tun jechu, qaraabaa yookaa aanummaa firummaa ergamaa Rabbittiin kakadhe, sayfiidhaanii eenyu halangeedhaaniin garafa ja'eeti. Duuba Muctasim warreen isaa garafaniin, warra gartee nama garafan jechuudha mana hidhaa keessatti, maal je'een? Tokko isaaniitiin, nama garaffii meeqaanii namni kun du'aa, garaffii meeqa yoo garafan namni kun du'aa je'e? Garaffii 10 yoo nifi garafame ni du'aa ja'aniin. Khudhu ilayka, garafii je'een. Yaa subhaanallah, laalladhu, seefiidhaan hin ajjeesu je'ee, walaakin garaffiidhaan hin ajjeese jechuudhaan warreen nama garafu san gaafate, meeqaanii namni tokko du'a jennaan, garaffii 10n yoo garaffii 10 garafame ni du'a ja'aniin. Garaffii 10 garafii je'een. Eegasii فأخرج الإمام أحمد من أثوابه، إمام أحمد huccurraa baasaniiti sansalata itti hidhanii, harkaa fi miila hidhaniiti, eegasii nama garafu fidaniiti. Mu'tasim Billaah dhaabbateeti laala. Ituuni bighayrihaa, deemeeti halangee itti fidan. Halangee kanaa miti, kanarra jabaa fidaa je'een. Halangee sanirra jabaa haalaan nama gartee laaleysu, 10 yoo garafame namni itti du'u san itti fidan jechuudha. Eegasii fuudhaati dhawaa je'een. Takkittii hoggaanii fi Imaamu Ahmad dhawan, bismillaah ja'a. Duuba inni kun soomana qaba, Imaamu Ahmad guyyaa kana keessatti, ilaalladhu, afaanii soomana qaba. Hoggaa dhawan bismillaah ja'a. Falammaa duriba athaanii, lammada hoggaanii fi dhawamu, laa hawla walaa quwwata illaa billaah ja'a. Hoggaanii fi sadaffaa dhawamu, duuba alqur'aanu kalaamullah غير مخلوق فلا، duuba qur'aanni makhluuqaa miti, qur'aanni jecha Rabbiiti ja'a hoggaanii fi sadaffaa garafamu jechuu. Hoggaanii fi afuraffaa garafamu, qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa. Qur'aana kana gartee ayata kana dubbate, qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa. Yaa Muhammad ja'iin, waan Rabbi nuu katabe malee waa takka nun qunnamu, Rabbi nu katabe kanaas jechuudha. Yaa subhaanallah. وجعل الرجل يتقدم إلى الإمام أحمد، قربان نما غرفو إمام أحمد دقي أماسيس ني غرفان جتشو. معتصم بالله اتجابيسي جان اتجابيسا، ني غرفا ني غرفا ني غرفا. هقاني في غرتي يرو 19ffaa garafu jechuudha. معتصم itti dhaqeeti Imaamu Ahmad suuta bira dhaqeeti, yaa Ahmad, alaama taqtulu nafsaka, inni wallaahi alayka la shafiiq. Yaa Ahmad, maaliif nafseetii ajjeesta? Wallaahi ani gartee nafseetii tana ani siif hirrifadha. Yaa Imaamu Ahmad, maaliif nafseetii ajjeesta? Akkana jechaa tureen jechuudha. Duuba Imaamu Ahmad maal ja'a? Duuba say inni gartee Imaamu Ahmad waa takka isaaf deebisaa hin deebisuuf. Eegasii gariin isaanii Imaamu Ahmad bira dhaqaniiti, turiidu an tagliba haa'ulaa'i kullahum, cufa isaanii jecha kee ati gartee moohuu barbaadda, khaliifaa Islaamaa muslimtoota kana, sheekootii kana moohuu barbaadda, qur'aanni makhluuqa je'i ja'aniin. Duuba yaa subhaanallah, waylaka alkhaliifatu alaa ra'sika qaa'imun, khaliifaan mataa kee gubbaa dhaabbatee jiraati ja'aniin. Yaa amiira almu'miniin, damuhu fi unuqi, uqtuluhu ja'an. Sheekootiin tun sheekootiin baddu. Yaa amiira almu'miniin, dhiini isaa nurra haa ta'u, nuti itti gaafatamaa, fuudhiiti ajjeesii ja'aniin sheekootiin jechuudha. Hoggaa kana, yaa amiira almu'miniin, innahu saa'imun wa anta fi shams, inni ifii soomana qaba, ati garuu aduu keessa dhaabbachuu jirtaa, fuudhiiti ajjeesii ja'aniin. Yaa subhaanallah. فقال الخليفة، خليفان إسلاما مال جي؟ ويحك يا أحمد، يا أحمد بدي أسيتي، ماذا تقول؟ أعطون مي مال جت؟ يا إمام أحمد، lubbuutee maaliif ajjeesta? Quraanni makhluuqa jee afaanumaan jee. Duniyaa guutuu isa eeggachuu jira beeki. Namayyuu sheekootii ulamaa'ii hedduutu mas'alaa kanatti mucucaate. Sheekootii beekamtu, sheekootii aljarhu wa ta'diil zamana sanitti osoonii fi Imaamu Ahmad osoo gartee quraanni makhluuqa je'e, nutilleen zamana amma nuti jirru kana makhluuqa jennaa jechuu. Aqiidaan Islaamaa ni baddi jechuu. Yaa subhaanallah. Walaakin Imaamu Ahmad sabate. Duniyaa guutuu isa eeggachaa jiru. Gurbaa tokko gurbaa tiifattee, gurbaa gartee tokkootu tiifattee tokkootu hidhame. Isaa hojii hidhameeti. Yaa Ahmad je'een, ani gartee waan badiitiifuu hidhameetiin jira. Ati gartee duniyaa guutuu si eeggata. Ati haqarra jirta, haqni immoo haa sabadhu je'een. Haqni immoo haa haqarra sabadhu je'een. Duniyaa yoo ati arraan tana gartee Qur'aanni makluuqa jette, duniyaan guutuun makluuqa jette. Sabadhu je'een. Duba dubbiin gurbaa sanii qalbii isaa keessa seente jechuu. Qalbii Imaamu Ahmad keessa seente jechuudha duuba. Na'am, akkasi dhawaa turan jechuudha duuba. Eegas Imaamu Ahmad maal ja'a? Hoggaanii fi haasa'u jechuudha. Fadhahaba aqlii, hoggaanii fi takkitti akkasi garafamu. Sammuun tiyya niin gaggaba ja'a. Aqliin tiyya ni deemti jechuu ture jechuu. Hoggaanii fi gartee beeyfadhu hunoo sansalatni narraa hiikamee jira ja'a duuba. Duuba si galee sansalatni narraa hiikamee jira. Waa dhugi ja'anii, waa dhugi haqqisi ja'anii gizeen fi itti kannan, lakkii lastu afxiru thum, lakkii ani soomana hin furu ja'a. Laalladhu, afaanii soomana qaba, akkasi garafamu jira islaamummaan akkatti dhufte. Yaa obboleeyyan kiyya, mee ilaala. Eegasii akkasitti lakkii ani hin furu jechaa ture jechuu. Soomana kana hin furu jechaa ture jechuudha duuba. Eegasii salaanni zuhurii dhufe. Salaata zuhurii dhiini isaa irra yaa'u jechuudha. Ka'eeti Isaaq ibn Ibraahim sheekootiin tuni salaachiste. Inninis ka dhiiga gartii dhiini irraa yaa'u jiru. Sansalataan hidhamee jiru. Salaata zuhurii hoggaanii fi salaatu. Ibnu Ismaa'iil eenyu, Ibnu Isaaq Ibnu Ibraahimiin kuni imaamtichi Imaamu Ahmad bira dhaqeetii waan je'een si galee, falammaa intafala, yani infatala min as-salaa, salaata irraa hoggaan fi fixate maal je'een? Sallayta waddamu yasiilu fi thawbika je'een. Huccuu keetirratti osoo dhiini yaa'u jiru ati salaatte jennaani, Imaamu Ahmad maal je'een? Qad sallaa Umar wa jirhuhu yasiilu daman. Umaruu, Umar ibn al-Khattaab, khaliifaan Islaamaa khadiramee jiru, kamarrimaan isaa gartee lafatti kamarrimaan isaa alabbahee jiru, kadhiinii irra yaa'ee jiru salaata fajrii salaatee jira je'een. Yaa subhaanallah, laalme daliila akkatti fidu, ragaa akkatti fidu, akkanatti isaan kana gartee moohaa turee jechuudha duuba. Eegasii subhaanallah, obboleeyyan kiyya, eegasii isaan moohatee dadhabaniiti isa gadhiisan. Isa gadhiisan. Eegasii nama barsiisuu seene. Mu'tasim Billaah du'e. Eegasii obboleessi isaa Alwaathiqu Billaah qabate. Alwaathiqu Billaahis akkuma obboleeyyan isaatti isa kana gartee mokaraa ture. Ummatatti gartee ummata wajji akka walitti hin ida'amne, akka gartee walitti hin laaqamne jechuu, magaalaa keessattis namaas mana namaas akka hin dhayine, akka bakka takka hin dhayine jechuu. Dhoorke, akka hin barsiisne dhoorke amata 5 guutuu jechuu. Egaa ama 5 dabre booda obboleessi isaa Almutawakkil Billaah isa sanitu qabate jechuu. Eegasi Almutawakkil Billaah kuni, subhaanallah, amri obboleeyyan isaa hundinuu, khaliifoonni obboleeyyan isaa du'an cuftinuu Qur'aanni makluuqa jechaa turan, inni faallaa isaanii deeme jechuu. Isaanii Rabbiin sunnaa nassaree bid'aa ajjeese. Eegas Imaamu Ahmad gadhiisee akka barsiisu godhee isa kabajee, warra gartee sababa Qur'aanni makluuqaa ja'anii, Qur'aanni makluuqaa miti ja'anii hidhaman cufa hidhaarraa baasee, bid'aa ajjeesee sunnaa jiraachisee, Imaamu Ahmad kabajee, Imaamu Ahmad guddisee, Imaamu Ahlu Sunna wal Jamaa'a ta'e. Imaamu Ahmad Imaamu Ahlu Sunna wal Jamaa'a, imaama gartee Ahlu Sunna wal Jamaa'a ta'e jechuudha. Sababaa mas'alaa Qur'aana kanaan tumamee, cafaqamee, hidhamee, Rabbiin isaan nassaree jechuudha duuba. Gaafa inni du'e, gaafa Imaamu Ahmad du'e, ummata gartee janaazaa isaarratti dhiira gartee 100,000 oliitutu argame, dubartii 60,000 oliitu argame. Warreen gartee janaazaa jala hin deemini ala malee, kanneen warra janaazaa jala deemee isa awwaale dubartii dhiirti 100,000, dubartiin 60,000. Gaafa san keessa Yahudaa fi Nasaaraan qoftiinuu nama 20,000tu islaamawee jaan. Nama 20,000tutu sababa isaa islaamawee. Gaafa inni.